Yoo yaashama kam jirtu nagaaf jaalalli waaqayyoo bakka jirtu hundatti isiniif haa baay'atu. Kun YouTube channel Boonsaa Addisuu Guuteeti. Tarii haaraa yoo taatan subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'an affeerraa keenya jaalalaatii haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin akka armaan gaditti kan isiniif dhiyeessinu gorsa tajaajiltootaaf barbaachisu hojjetaa Wangeelaa ABDUSELAAM REDUWAAN SHEIKA dhiyeessedha. Dubbii cimaa, dubbii dhibaa fi dubbii tajaajiltoota fayyadu qajeelfama barbaachisaa tajaajiltoonni jireenya isaaniitiin ittiin milkaa'an jennee yaadnedha. Hordofaa. Gorsa muraasa tajaajiltootaaf gara booddeetti ogeessaa akka taatutti gorsa dhaga'ii barsiisas fudhadhu. Fakkeenya 19:20 gorsoota obbolummaa muraasaa maaliif waliin gorfannu? Jiruu tajaajila keetii milkaa'aa ta'uu ni barbaadda. Ilaamee jireenya tajaajilaa keessatti dura jireenya dhuunfaan waaqayyo wajjin qabdu irratti xiyyeeffadhu. Kadhannaa, dubbii waaqayyoo qo'achuu, qulqullummaa, guddina afuuraa fi kan kana fakkaatan dursa kenni. Waltajjii dura jireenyaaf, maqaa dura kennaaf, beekamtii dura amanamummaaf, tajaajila dura qophiif dursa kenni. Waan tajaajilaan wal qabatu kamillee keessattis hojii gaggeessaa afuura qulqulluu ta'e qofa irratti xiyyeeffadhu. Tajaajilli amanamummaa irraa malee beekamtummaa irraa akka hin eegalle beeki. Tajaajilli hojii itti fedha waaqayyoo dhaloota gidduutti mul'isan malee hojii ittiin fedha ofii guutatan akka hin ta'in beeki. Tajaajilli carraa waaqayyoo siif kenne ta'uu beekuu yoo ati sirnaan itti hin fayyadamne sirraa fudhatama. Abbaan tajaajilaa waaqayyo qofaa ta'uu hin dagatin. Dammaqinaan kadhadhu. Tokkummaan tajaajiluuf dursa kenni. Hoggayyuu afuura qulqulluun guutamuuf of qopheessi. Jireenya waamicha keetiin alate keessa hin deddeebi'uun ati luba waaqayyoo waan taateef hariiroo saala faallaa waliin qabdu eeggadhu. Dhugaatii nama macheessu irraa fagaadhu. Ati naaziraawwii waan taateef jaalala horii irraa of eegi. Gatii guddaa dura kee jiru akka hin dhabneef jiruu fakkeenyummaa qabdu jiraadhu. Dhalootni si ilaala. Gorsa namootaa filii fudhadhu. Boruu kee ni ijaara. Waan ittiin hamatamtu kamuu sirreessi. Jijjiiramni mallattoo bulchinaati. Sobdoota dura ija jabinaan dhaabbadhu. Kanaaf gatii baasuun sirra jiru baasuu hin sodaatin. Hojii sobdootaa fi guyyoomsitotaatiin akka dhaloonni hin nyaatamne saaxilee mul'isi malee of hin dhoksin. Yeroo hundaa araaraaf of qopheessi. Tajaajiltoota si duraatiif iddoo kenni. Iddoo aarsaa waldaa irratti Kiristoos malee jettee oduu mandaraa hin lallabin. Dubbii gumii saba waaqayyoo gargar hirtu hin dubbatin. Waltajjii irratti dubbii miiraa xiqqeessii, dubbii afuuraa qofaa calaqqisiisi. Ejjennoo nama afuuraa ta'uu keetii hin jijjiirin. Doorsisaa fi oduu komaattootaa hin sodaatin. Waaqayyoonis sodaadhu. Fiigicha kee mo'ichaan xumuruuf gara fuulduraa qofaatti fiigi. Wantoota fiigichaa Wangeelaa sitti kennamaniif danqaa ta'anii fi duubatti si harkisan addaan baasii irratti kaadhu. Tarkaanfii saffisaatis irratti fudhadhu. Yaada garaa keetii jabeessii eegi. Xiyyeeffannoo kee gara caaluu % 80 ol ga'u kallattiin waamicha kee gonfoo dura kee jiru waamicha waldaan itti si waamte qofaa irratti xiyyeeffadhu. Xiyyeeffannoo kee % 20 ta'u immoo hidhata Wangeelaa kan siif ta'an warra biroo wajjin tokkummaan hojjechuuf dabarsi. Yeroo kee waan waamicha keetiin wajjin deemu qofaa irratti dabarsi. Ga'eessitoota irraa fagaadhu. Waan hunda keessa utaaltee hin seenin si hin fayyadan waan ta'eef dandeettii carraa argattu hunda ulfina waaqayyoo qofaaf itti fayyadamuu guddifadhu. Namoota guddina tajaajila keetii siif gargaaran qofaa wajjin yeroo ta'e dabarsi. Guyyootaaf yeroo siif kennaman hunda ergama kee raawwachuu qofaaf itti fayyadami. Waamicha kee dagattee qurxummii kiyyeessuuf yookaan qabuuf gara bahar yookaan galaanaa hin deemin. Namoota fayyaalessa wajjin hariiroo qabdu cimsi. Xiyyeeffannaa kee gochaa fi galma kee qofaa irratti haa ta'u. Cinaacha dadhabaa fi jabaa kee addaan baafadhu. Of fooyyessuuf carraaqi. Tajaajila sitti kenname ogummaa fi hubannaa qofaan geggeessi. Oduuf maqaballeessii iddoo hin kennin. Dandeettiin warra amala Yihuudaa qaban kan bara kanaa adda baasii deebii kenniif akkasi hin hatne. Ga'umsaan Fariisota dura dhaabbadhu. Eenyummaa tasgabbaa qabaadhu. Dhimma namaa keessa hin galin. Beellamaan malee eenyullee arguuf yeroo kee hin gubin. Waan tokko jarjartee hin murteessin. Itti kadhadhu, itti yaadi. Waan namootaaf godhuu hin dandeenye jarjartee waadaa hin galin. Qoosaaf baacoo gatii hin qabne balleessi. Itti hin hamatin, hamattootas hin dhaggeeffatin. Akkaataan dubbii kee ijaaruuf soogiddaan kan mi'eeffame haa ta'u.
garraamummaan tajaajili. Beekamtummaa irratti mohi malee beekamtummaan si irratti mohin. Beekamtii horachuuf tajaajilli yoo isaaf hojjete Waaqayyoo maqaa kee ni beeksisa. Hubadhu Waaqayyoo akka abbaatti jaallachuun akka waaqummaa isaatti kabaji. Namni na hin argu jettee bubbuu hin hojjetin. Inni homtuu ija isaa jalaa hin dhokanne si arga. Namoonni na hin argan jettee iddoo malee hin dhaabbatin. Kan iddoo malee taa'us jira. Ogeessa ta'ii cubbuu baqadhuu dhugaaf of kennii jireenya dursii adeemsa kee Waaqayyoo waliin godhii amantootaaf fakkeenya ta'i. Ammas namni warra wanta salphina hojjetan irraa yoo of qulleesse qooda ulfinaa hin ta'a. Akkasittis qodaa addaan ba'ee gooftaa isaatiif waa'ee baasu hojii gaarii hundumaafis qophaa'aa hin ta'a. Lammaffaa Xiimotewos 2:21 Hojjetaa Wangeelaa ABDUSELAAM REDUWAAN Ilaamee irraatii. ABDUSELAAM Waaqayyoo si haa eebbisu jenna. Ayota singenye gatiidhaan nuuf meerraa dhiiga nuuf lolaadhe atsamiin daagannaa waan Yesuus nuuf ta'e barumaan yaadannaa sitnaaf waaqa sinnaaf waaqa sinnaaf waaqa sinnaaf waaqa Yesuus sinnaaf waaqa sinnaaf waaqa sinnaaf waaqa sinnaaf waaqa sinnaaf waaqa Yesuus sinnaaf waaqa sinnaaf waaqa waaqa biraa hin qabnu saduu beeke haleluyaa sinnaaf waaqa salphachuu isaatiin ulfinaatti saamneerra ayota singeenye gatiidhaan nuuf meerra dhiiga nuuf lolaadhe atsamiin daagannaa waan Yesuus nuuf ta'e barumaan yaadannaa salphachuu isaatiin ayota singeenye gatiidhaan nuuf meerra dhiiga nuuf lolaadhe atsamiin daagannaa waan Yesuus nuuf ta'e barumaan yaadannaa. Hallelujah. Jaalalli kee hundaan oliite lubbu keenya amma naaf kennitutti maal jaalalli kanarra caalu Yesuus koo eenyuun si mala jaalalli kee hundaan oliite hallelujah lubbu keenya amma naaf kennitutti maal jaalalli kanarra caalu Yesuus koo eenyuun si mala jaalalli kee hundaan oliiti jaalalli kee hundaan oliiti hallelujah lubbu keenya amma naaf kennitutti maal
jaalalli kanarra jaal hallelujah Yesus ko eenyuu si mada oh hallelujah oh hallelujah hallelujah Jesus ko takwa hunde senako sinan parede daganterako ilasimbe ulfadabako